ضلالة وكل ضلالة في النار. أجارنا الله من النار ومما يقربنا منها، آمين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم، من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ariitiin karaa. Hin karaan. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم. يا رب العزة، أرأيت، هيمنا أوديس محمد، الذي يكذب بالدين، namticha guyyaa jazaa kana kijibsiisu، guyyaa qorannaa kana، guyyaa jazaa kana kijibsiisu, hayyamina odees. Abii Jahal keessa buute suuraan tun. فذلك، bari sun، الذي يدع اليتيم، khayataamaa hagas irraa beeku sanii beeku، khayataamaa haqasii irraa darbu. ولا يحض على طعام المسكين، مسكين nyaachisuu irra kan naman kaafu، ka lubbuu fiitiinis hin sadaqanne، miskiina irratti namallee kan hin kaafu sadaqachuu irratti. فويل للمصلين، لين عذاب الراتي جبان سبتي جرى، للمصلين ورس الصلاة، للمصلين منافقات صلاة. الذين هم إسان عن صلاتهم، صلاة ثاني راساهون، قدقة jechuun awqaata isii irraa booda aansan takkaa kulliyyan matumaanuu kan salaame uguchi garagala, uguu nama biraan salaata uguchi deebi'ee hin sagadu munaafiqa. فويل، ويل sabateef lagni jabaan azaabni kun irraa majanfatu، للذين المصلين، منافقون صلاة الصلاة، الذين هم عن صلاتهم، صلاة ثاني خدقتني، وقتي را خبود آنسني، تكامتما خلقسا كليا تكاون وقتي را خبود آنسني. نبي محمد أوبوغا هم فسروا: يجلس، نتاء، taa'eeti hogguu isiin gaafa lamaan shayxaanaa jidduun gasseente jechuun aduun cinaa tokkoon seente, ka'ee yanquru, mataa akkana lafa qottora je, marraa afur ni dhaqqabadha jee, akkasitti marraa afur dachii kan akkana qottora jedhe, mataadha jarjara eeniin dhaqqabadha jee taa'eetuma bilaashitti guu isiin seennaa kaatu akkana marraa afur dachii qottora. تلك صلاة المنافقين، تلك صلاة المنافق، sun صلاة المنافقات malee salaanni mu'minaa kana. والشمس حارة، nabiin صلاة عصrii kana guu salaatan والشمس حارة، haala aduun uriituu taateeni kan hin qabbanaa'in akkasi sa'uma 9 tan ammatti jirru tan kana salaatan jechuudha. Iddoo aduun ho'eetu. والشمس في حجرتها، dallee keessaa gaman bayla iddoo aduun goojjoo Aishaa keessa jirtu. Aishaa keessa. Lam tadhar ka gaman bahin dhaaba dhaaba dharraasaa tana jirtu hoguu yaadeen akkasi gama hartiin caayaan akkasitti deema. Lam tadhar akkasi fi hujrati iddoo raasaa mooraa tana jirtu iddoo gaman bahin dhaaba gamaa san salaatan jechuudha. Tun salaata munaafiqaati ta'uu aduun seennaa kaate kana ce'ee inni qabadha jedhu. Alladiina hum an salaatihim saahuun. Alhamdulillaahi jedhe mu'mintoonni. Kan fi salaatihim hin jiidhan. Kan warra salaata isaanii keessa waa irraanfatu kan hin jiidhan. Irraa irraanfachaa jirra. An salaatihim haji. Salaata irraa ka dagatan jedhe. Salaata keessatti ka waa irraanfatan hin jenne. Fi hin jenne jedhe. Alhamdulillaahi jedhe. Salaatihim saahuun. Alladiina hum isaan sunuu munaafiqoonni sun yuraa'uuna kan nama garsiifatan wahuma dalagan kheyrii cufaa'u riyaa'umaaf dalagan gurra gurrumaa fi haala arganii haala dhagayanii gurranya sanii jechuudha. An salaatihim osoo fi salaatihim Jedhee nama jirtu nuti hundi eega irraanfachaa jira salaata nama keessa waa irraanfanna hedduu kana jedha alhamdulillah kan akkana jedhe an kan jedhan fi jedhe الذين هم يراءون خنم قرسيفة أعمال ثاني شفاء ويمنعون خنم دوركة الماعون ميشات تبقى من خيسا من خول دوركة bishaanii fi ibidda manja qotto soogidda kan warra dhorkatu maacuun jechuun meeshaa xixiqqishaa faayidaa xixiqqishoo tan kan dhorkatu soogidda meeshaa hablee kana kan dhorkatu bishaan Gaayaadha bar isiin wanni innaawaa kan meeshaa xixiqqaa kana of dhorkatan maal gaafatta inuuga waan gurguddoo bakhiiladha jechuudha. Ashadda al-bukhli nihaayata al-bukhli honga bakhiilummaati. Maacuuna wal dhorkachuun meeshaa waan xixiqqishoo ta'e hablee wal dhorkachuu waan xixiqqishaa ta'an waan qottoo kan Namni kun gaayatu nihaayatul bukhli honginnaawaa meeshaa xiqqaa kan dhorkatan kaan immoo maal gaafata waan gurguddoo sadaqaa maal gaafata waan Ayanii suuraan garuu jalqabaa. Ayyo. Ka guyyaa jazaa kijibsiisu hin jiru namni hin qabu. Suni sababaan laala umuuma labsi warra jeela malee nama tokko hin dubbanne. Alladhii yukadhibu biddiin jedhe. Ayyee. Hunda qabata. فذلك الذي يدعو اليتيم خدام يتامى دعوة كثيرة يدعون إلى نار جهنم دعا دربهم Da'iin kun darbuudha. Marhaba. Yataamaa kam godha? Haqa si'ii dhorkata. Haqa si'ii irraa darba yataamaan du'akke hin kennuufi dhorkata. Marhaba. Dhimma sadeen duraa kun waa'ee waan tokko ol qabatu Yataamaa ammas walaa yaxuddu alaa xaamil miskiinas yataamaas miskiinas lamaan kun akkasii jechuudha munaafiqoota salaata isaanii irraa dagatan booda'aan san oqaatarra kan kaafne Da'waatti godhee moo? Kan kaafne nama jechuun odoo kennate odoo ifii miskiina kenne bar namallee kaasa namni isa laalataame qawlii fi fi'liinis kan nama hin kaafne qawlan wa fi'laniinis afaaniinis hujiinis kan nama hin kaafne miskiina nyaachisuu irratti. Sifa meeqaan dubbate? Sifa sadii. Marhaba. Isaa sanii jechuudha. مرحبا. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، قريشيف ربي waan laaffiseefiif jecha waan isaan baratan، إيلافهم waan isaan baratan san waan lakkiseefiif jecha، waan laaffiseefiif jecha waan isaan baratan. رحلة الشتاء والصيف jechuun amna bonaa fi gannaa keessatti waan baratan san waan Rabbiin isaanii laaffiseef jecha. فليعبدوا شكرا على هذه النعمة، نعماتنا ربي ربي شكروف ربي منخنا هاتكم سني عبادانا. لإيلاف قريش، waan Qureeshiif laaffiseef، ما ألفوا، waan isaan dur baratan، رحلة الشتاء والصيف keessatti waan baratan، amna gannaa fi bonaa keessa waan isaan baratan. Naggadatu ni shammadan, bona Shaamitti, ganna Yamanitti. Kana waan Rabbiin laaffiseefiif jecha. فليعبدوا، haa gabbaranii، haa tokkoomsanii Rabbii kana cibaadaadhaan. شكرا على هذه النعمة، ni'maa kana irratti Rabbi galatoonfachuuf jecha. فليعبدوا irraa لإيلاف فليعبدوا.